Dhagayaa kunoo namuu khayrii wal dhageessifna, gamtaa zillal hidaayaa kottaa irra eebbifna. Akka ji'a goobana hundeessan dhiyoo tana. Dhagayaa kunoo namuu khayrii wal dhageessifna, gamtaa zillal hidaayaa kunoo irra eebbifna. Akka ji'a goobana hundeessan dhiyoo tana. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana. Dhagayaa kunoo namuu khayrii wal dhageessifna, gamtaa zillal hidaayaa kunoo irra eebbifna. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana. Dhagayaa kunoo namuu khayrii wal dhageessifna, gamtaa zillal hidaayaa kunoo irra eebbifna. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana. Galata Rabbii guddaa galchina faaruu isaa, waan uume kulli isaatu jiraachisa. Islaamummaanuu kana hundarra nu caalchisa. Har'aan nu gayuu kanaaf shukrii nu barbaachisa. Kun nama ilaalchisa, shukrii maa galchuu dhabna? Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana. Asiin nu gahee Rabbiin keenya nu jiraachise, Islaamummaanuu kana hundarra nu caalchise. Yaa Rabbi, Islaamummaa qooda keenya taasise. Halkanii guyyaa tanaaf shukriin nu barbaachise. Akkasin nurraa ibsee Quraanaan dukkana, akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana. Dhagayaa kunoo namuu khayrii wal dhageessifna, gamtaa zillal hidaayaa kottaa irra eebbifna. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana. Dhagayaa kunoo namuu khayrii wal dhageessifna, gamtaa zillal hidaayaa kunoo irra eebbifna. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana. Akkam nagayaa fayyaa, baga irra geeysanii, guyyaa gammachuu irra eebba gamtaa teeysanii, gamtaa kana eebbisuuf arrasi wal geeysanii, Rabbi isin haa godhu akka bakka geeysanii diiniif wajji teeysanii eewaan birinsee hina. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana. Baga nagayaan dhuftan hundi xiqqaa guddaa, teessumti Rabbiif janii ta'an tabiriin addaa, Rabbi irratti saabbadhu tana isa biraa qabda. Khadiin khaddamuu bee Rabbi kafalaaf mindaa, Rabbiif goota waa hundaa milkaa'aa alaa manaa. Hokka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana. Dhagayaa kunoo namuu khayrii wal dhageessifna, gamtaa zillal hidaayaa kunoo irra eebbifna. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana. Dhagayaa kunoo namuu khayrii wal dhageessifna, gamtaa zillal hidaayaa kunoo irra eebbifna. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana. Bagatti geeysanii guyyaa gammachuu kana, hawwiin eeggachaa turtan eebbisa guyyaa kana, tursiifattaniis dhufe guyyaan sanarraan tana. Gamtaa khidmaa diin kana akka ji'a goobana eebbisaa wal eebbifna, eeja aamiin jenna. Akka ji'a goobana hundeessan dhiyoo tana. Arras wal geeysanii hundi gamanaa gama gamtaa kana eeybisuuf arra qabdan baay'ilama. Guyyaa gammachuu tana baga geeysan yaa jamaa. Diinumaan milkooytanii tana yaadinaa huma. Rabbi dandayaan suma milkeessi gamtaa kana. Akka ji'a goobana hundeeysan dhiyoo tana. Khidmaa diin Rabbii kanaaf gamtaa kana jaartanii nam meeqa barsiiftanii wallaalarraa baaftanii ka nyaattu silaa yeeyyiin lubbuusaa baraartanii arma gayuu waan guddaa jabaadhaa jabaattanii. Baga arra geeysanii eebbisa gamtaa kana akka ji'a goobana hundeeysan dhiyoo tana. Dhagayaa kunoo namuu khayrii wal dhageeysifna gamtaa zillal hidaaya koottaa arra eebbifna akka ji'a goobana hundeeysan dhiyoo tana. Dhagayaa kunoo namuu khayrii wal dhageeysifna gamtaa zillal hidaaya kunoo arra eebbifna akka ji'a goobana hundeeysan dhiyoo tana akka ji'a goobana hundeeysan dhiyoo tana. Khidmaa diin Islaamaatiif gamtaan kun ijaarame maqaansa akkumaan je'e amma isinii hime Zillal Hidaayaa janiin maqaatti moggaafame guyyaa kana eebbisuuf warran tana baay'ilame bareedina laalime kana malee yaamina akka ji'a goobana hundeessan dhiyoo tana. Namuu gamanaa gama kana fudhadhuu galee kan dhagahin dhageessisa hundi sheer godhaa walii eessa jiramee maqaan waan bareedu kanaa olii hin gartu maqaa akkanaa haadha oltu googilii hin qabdu moobaayilii bilaashaadhaan oolinaa. Akka ji'a goobana hundeessan dhiyoo tana. Namuu gamanaa gama kana fudhadhuu galee kan dhagahin dhageessisa hundi sheer godhaa walii eessa jiramee maqaan waan bareedu kanaa olii hin gartu maqaa akkanaa haadha oltu googilii. Hin qabdu moobaayilii bilaashaadhaan oolina akka ji'a goobana hundeessan dhiyoo tana. Dhagayaa kunoo namuu khayrii wal dhageessifna gamtaa zillal hidaaya koottaa irra eebbifna akka ji'a goobana hundeessan dhiyoo tana. Dhagayaa kunoo namuu khayrii wal dhageessifna gamtaa zillal hidaaya kunoo irra eebbifna akka ji'a goobana hundeessan dhiyoo tana akka ji'a goobana hundeessan dhiyoo tana. Assalaamu alaikum isin obboleeyyanii salaamtaa irraanfadhe sana yaadachiiftanii dilana hangaan turu samee maan dhiiftanii gammachuu fi yaadachuu dhabekkuma keeysanii Niin irraanfadhe ani gammachuu gamtaa kana akka ji'a goobana hundeessan dhiyoo tana. Markaza hedduu tokko gamtaa kana jaarrate isaan 24 kan beekne yoo gaafate waan biraa osoo hin tahin diiniif jecha dhaabbate Rabbi haa godhuu kuma moqaa moggaafate jarri olumaa harkate Rabbiin ka fedheef kenna akka ji'a goobana hundeessan dhiyoo tana. Khidmaa diin Islaam kana hujiin kasaaraa hin qabne tana waa namaa miti Rabbii isinii kenne. Rabbi isin haa godhu warra jaarame hin jiine. Miseensa gamtaa kana hunda isin eeybifne. Rizqii isinii haa kennu ta hammaartanii hin dhumne. Rabbi aamiin jenne ajibduhaa ana akka ji'a goobana hundeeysan dhiyoo tana. Dhagayaa kunoo namuu khayrii wal dhageeysifna, gamtaa Zillal Hidaaya kunoo arra eeybifna, akka ji'a goobana hundeeysan dhiyoo tana. Dhagayaa kunoo namuu khayrii wal dhageeysifna, gamtaa Zillal Hidaaya kunoo arra eeybifna, akka ji'a goobana hundeeysan dhiyoo tana. Akka ji'a goobanaa hundeeysan dhiyoo tana. Dhagayan gamtaa kana hundi gamaa gamana, Zillal Hidaayaa malee jechuun olummoo gana. Keenya dhiiseetiin firra gaatti gala gamtaa kana. Keenya dhiiseetiin firra gaatti gala gamtaa kana. Sunnaa ergamaa Rabbii isaan bakka deebifna. Gamtaa Zillal Hidaayaa je'e namuu jaaladhe, waan hin dandayuun anis osoon bira dhaabbadhe. Khidmaatiin kanaan illeen isaan wajji qootadhe. Naannama faayidaa hin qabne saniifiinif kaanfadhe. Niin fedha silaa harkadhe miseensa gamtaa kana. Akka ji'a goobana hundeeysan dhiyoo tana. Dhagayaa kunoo namuu khayrii wal dhageeysifna, gamtaa Zillal Hidaayaa koottaa irra eeybifna. Akka ji'a goobana hundeeysan dhiyoo tana. Dhagayaa kunoo namuu khayrii wal dhageeysifna, gamtaa Zillal Hidaayaa kunoo irra eeybifna. Akka ji'a goobana hundeeysan dhiyoo tana. Akka ji'a goobanaa hundeeysan dhiyoo tana. Jabaadhaa, Rabbiin amri isinii haa laaffisu. Yaa jammaa diinii Rabbii kaddamee jiraachisu. Waa walii wajjin malee karaa naman deemsisu. Isinirraa haa qabu waan isin sodaachisu. Isinii haa taasisu ka yaaddan alaa mana. Akka ji'a goobanaa hundeeysan dhiyoo tana. Gamtaa kana jaartanii jirtan hojiitiin tiisuudha, hojiin jabduun dubbiin nama yaachifti. Fedhii lubbuurraa qaba qaallitti shaytaantitti. Isii jalumaa dida jalan deeminaafitti. Namayyu waliin fitti firraa eegi bootana. Akka ji'a goobanaa hundeeysan dhiyoo tana. Dhagayaa kunoo namuu khayrii wal dhageeysifna, gamtaa Zillal Hidaayaa koottaa irra eeybifna. Akka ji'a goobanaa hundeeysan dhiyoo tana. Dhagayaa kunoo namuu khayrii wal dhageeysifna, gamtaa Zillal Hidaayaa kunoo irra eeybifna. Akka ji'a goobanaa hundeeysan dhiyoo tana. Akka ji'a goobanaa hundeeysan dhiyoo tana. Bu'urri badii dubbii jettee faala faallafa. Sheeyxaanni dirree bahee fedhuma keeysaan dhufa. Waa meeqa jaaraa ture namoota numaan kufa. Tanuma ilmaan namaa hongeessa khayrii cufa. In kaasu ganaa lafa fedhu dhagayuu tana. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana. Waa takka milkaawanii sodaa Rabbiitiin malee, tanaani milkaawanii warri lafees kalee, milkii duniyaa akhiraa tana walit dabalee, tan goone Rabbiif malee san ni'ima waa tolee, guyyaa isinii galee ta biraan sodaatinaa. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tanaa. Laaluu qaba ee dubbii tana qaqqabee namuu, sodaa Rabbiitiin malee khayriin hin kajeelamu. Tawbatan malee shirkii san Rabbiin araaramu. Rabbi isin haa laguu akkasi kasaaramu. Boru faca'ee himu ee Rabbiin maganfanna. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tanaa. Dhagayaa kunoo namuu khayrii wal dhageessifna, gamtaa Zillal Hidaayaa kottaa irra eebbifna. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tanaa. Dhagayaa kunoo namuu khayrii wal dhageessifna, gamtaa Zillal Hidaayaa kunoo irra eebbifna. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tanaa. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tanaa. Kunoo kana dhaamsi hoo si ta'uu dhabuu maltaa, gargaarsi fadhaa Rabbii jabeessaa wajjin gamtaa. Kun Rabbumaaf haa ta'u itti laaqinaa dantaa. Qabaadhu sodaa Rabbii ja'an haythumaa kuntaa. Milkiisaa ganaa gartaa fuuldura gamtaa kana. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tanaa. Rabbi isinii haa tolchu, isumaan namaa tolcha. Hojii teessan tolfadha ikhlaasaan jecha gocha. Wanni gootan hundinuu haa taatu Rabbiif jecha. Ta godhan isaaf jecha galata namaa galcha. Ta goone jecha gocha isarratti hisaabbanna. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tanaa. Rabbi irratti hisaabbadha waan gootan hojii hunda, akkasiin argaatan gargaarsa Rabbii guddaa. Khaysaa je'ee godhu isaa kafalaaf mintaa. Hin dhagayinaa warra wal qoodu naannoo gandaan. Hundiiriin addaa addaa gurran kanninaaf tanaa. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tanaa. Dhagayaa kunoo namuu khayrii wal dhageessifna, gamtaa Zillal Hidaayaa kunoo irra eebbifna. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tanaa. Dhagayaa kunoo namuu khayrii wal dhageessifna, gamtaa Zillal Hidaayaa kunoo irra eebbifna. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tanaa. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tanaa. Obsa qabaachuu qabda waan si mudatuuf arraa, yaa warra barsiiftanii markaza imootirraa. Zamana dubbiin badde waa meeqa laallee garraa, warran jaalannee jira markaza qilleensarraa. Tanan kanniniif gurra jabaadhus taasunu. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tanaa. Markaza imaa jechuun maal qaba badii humaa? Qur'aana Rabbii guddaa achirra barsiifama. Nasihaa hamtuu godhe odeessa garii namaa. Tuwwaan biraatii miti ni garra hinaafuma jechuudha malee humaa eemaa maal jennaan tana. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tanaa. Markaza imaa jechuun maal qaba badii humaa? Qur'aana Rabbii guddaa achirra barsiifama. Nasihaa hamtuu godhe odeysa garii nama. Tun waan biraatii miti, ni garra hinaafuma jechuudha malee humaa. Eemaa maal jennaan tana akka ji'a goobanaa hundeysan dhiyoo tana. Amrii zamanaa tana ta'ee nutti ajaa'iba. Qur'aana barsiisanii yoo fudhatan maal qaba? Fudhachuun isaa faqa, hadiisa ragaa qaba jechuudha malee anis maafin argachuu dhaba? Ee, gargaaramuu qaba ustaazani moogana akka ji'a goobanaa hundeysan dhiyoo tana. Dhagayaa, kunoo namuu kheyrii wal dhageessifna. Gamtaa Zillal Hidaayaa kunoo arra eebbifna. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana. Nu beeka hulee guddaa isin cuftan diinirraa, silaa isin dhiiftanii dhabne ka qilleensarraa. Yeeyyiin nu harkaa fuudhee nyam godha laallee garraa, ganda maarre suusanii dhiichisa silaa arraa. Isiniin tolchee carraa nu sattarerraan tana akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana. Islaamni silaa hedduu dhakachi buutee dhabuu, haqatti fakkeeysanii warri lallabaa cubbuu, ganda san dhaqee silaa dhiichisaan garaa gubuu. Ustaazan immoo konaan baraare Rabbii lubbuu. Islaama mindaa silaa kafaluu fi qabu. Ee, warra qalbii qabu harka gallaalee tana akka ji'a goobana hundeessan dhiyoo tana. Barsiisuu qofa miti sochiin ustaazonni taasise, masjida majlisanis hedduudha hajaarsise. Ummata habeelahees hedduudha hajaachise. Kana qofallee miti, hedduu wanni goosise. Isaantu nu boonsise, eeni galatoonfannaa akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana. Dhagayaa, kunoo namuu khayrii wal dhageessifna. Gamtaa Zillal Hidaayaa koottaa irra eebbifna. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana. Dhagayaa, kunoo namuu khayrii wal dhageessifna. Gamtaa Zillal Hidaayaa kunoo irra eebbifna. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana. Dhagayaa, kunoo namuu khayrii wal dhageessifna. Gamtaa Zillal Hidaayaa kunoo irra eebbifna. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana. Dhagayaa, kunoo namuu khayrii wal dhageessifna. Gamtaa Zillal Hidaayaa kunoo irra eebbifna. Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana. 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 Akka ji'a goobanaa hundeessan dhiyoo tana.